Akkam jirtu daawwattoota hordoftoota keenya baga nagaan gara Empower Africa Show dhuftanii har'a xiinxalaa Profeesar Lumumbaan waraana Afrikaa waraana Iraanii fi Ameerikaa gidduutti deemaa jiru irratti kan isiniif qabannee dhiyaannee jirra hanga dhumaatti wajjin tura. Of the war on the continent of Africa, I think in the short to medium term, Africa is going to be impacted, knowing as we do that we import a lot of our oil from the Middle East. But it is also an occasion for Africa to rethink and to diversify her sources. Remember that within the continent of Africa, we now have oil production that is just about to take place in Uganda, Kenya, we have oil in Angola, we have oil in Gabon, we have oil in Cameroon, we have oil in Ghana. Daawwattoota keenya akkuma dhaggeeffattan Profeesarri maal jedhanii waraanni Middle Eastitti gaggeeffamaa jiru kuni Afrikaa irratti dhiibbaa dinagdee ni qabaata keessumaa nadaajii wajjin wal qabatee biyyoonni Afrikaa baay'een isaanii akkuma beeknu nadaajii Middle East irraa kan galfatanii kuni Afrikaa irratti dhiibbaa ni uumaa kan jechaa jiru. Kan ammoo furuudhaaf Afrikaan riiting gochuu qaban irra deebiin yaaduu qabanii. Afrikaan akka ardiitti of dandeessee dhaabbachuu qabdi. Garummoo Afrikaa keessatti nadaajii biyyoonni hedduun production nadaajiidhaan ni qabani. Fakkeenyaaf biyyoonni akka Ugaandaa keessatti nadaajiin ni jira. Keeniyaan ni qabdi. Angola, Gabon, Cameroon, Ghana, Nigeria fi Libya kaasee jira. Dabalataan South Sudan illee ni qabdi akkuma hundi keenya beeknu. Kanaaf biyyi kun akka ardii kanaatti pipeline itti yaaduudhaan pipeline diriirsuudhaan hirkattummaa nadaajii biyya Middle East kanarraa dandamachuu qabna of danda'uu qabna yaada jedhoo nuuf dhaamanii Profeesar Lumumbaan politikaa ardii Afrikaa kanaaf kan addunyaattis xiinxaluudhaan nama baay'ee beekumtii guddaa qabanidha. I hope ergaa isaa kana hooggantoonni ardii Afrikaa dhaga'anii akka hojiitti hiikan numa abdannagaa ni godhanillee jennee amanullee baannu abdiidha. Kanaafuu isinillee like, share, subscribe godhaati. Mee ergaa kana waliif qoodaa isiniin jenna. Chaanaliin keenya haaraa waan ta'eef like if share gochuudhaan wantoota biyya keenyaa fi ardii Afrikaatiif ta'u qindeessinee isiniif dhiyeessina. Nagaan nuuf jiraadha. Like if shareidhaan isin ammoo nu deeggaruu hin dagatinaa. Nagaatti.